Egaa guyyaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiitiin kan biyyoota 13 qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanneen akka yuuroo, Kaanaadaa, doolaara, paawundi sterlingii, Ameerikaa, doolaara, Awustiraaliyaa, doolaara, Kuweet, diinaara, Saawudii riyaala, Dubaay diraama, Joordaan diinaar, Oomaan riyaal, Bahaareen diinaar, Kaatar riyaalii fi kanneen kana fakkaatan qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Nagaa Waaqayyoon dhuma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan chaanaaliin kun kan keessanii odeeffannoo sharafa maallaqaa yeroo yerootti irraa argattu sabiskiraayib gochuudhaan maatiin haftatanii kallattii hundumaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Guyyaan har'aa Janawaarii 23 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootattidha. Guyyaa har'aa sharafni maallaqaa maalirra jira kan jedhu waliin ilaallaa. Otoo odeeffannoo sharafa maallaqaatti hin darbiin dura gaaffii obboloonni na gaafataniin deebisaa. Gaaffiin tokkoffaan akkas jedha: riyaalli Saawudii kumni tokko Awaash baankiin meeqa ta'a jettee obboleettiin na gaafatte. Awaash baankiidhaanii 43,30 fi qarshii 30tti jijjiiraman siin jedha obboleetti kiyya. Inni itti aanu riyaalli Saawudii 500 hawalaadhaan yookaan immoo gabaa gurraachaan meeqa ta'a jettee obboleettiin na gaafatte. Hawalaadhaanii 25,000 fi 400 birrii 5 ta'an siin jedha obboleetti kiyya. Gaaffiin inni itti aanu immoo garuu akka ati jettu kanatti nuuf jijjiiraa hin jiran jettee obboleettiin na gaafatte. Eeyyeen akkana ni jedhu kanatti isiniif jijjiiruu dhiisuu danda'u. Maaliif daldalonnis irraa argachuudhaaf hojjetu waan ta'eef ammanaan isinii jijjiiruu dhiisuu danda'u. Garuu immoo baay'ee gadi yoo isin jalaa buusanii lakki jettanii diddanii maallaqa keessa sirreessifattanii gatii gaariidhaan nama sanis akka miinetti isinis akka miinetti giddu galeessaan akka isiniif ergamu gochuu qabduun isiniin jedha obbolaa kiyya. Akkasumas immoo gaaffiin itti aanu Awaash baankii kan dabarsitu kun sirriidhaa ammanumaan jijjiiraa jiru jettee obboleettiin na gaafatte. Eeyyeen ammanumaan jijjiiraa jiru. Maaliif otoo ammanaan hin jijjiiran ta'eeti weebsaayitii isaanii irratti hin gallakkisan. Ammanaan isiniif hin jijjiiran yoo ta'e weebsaayitii keessan irratti ammanaan gallakkistu. Nuyiif immoo ammanaan jijjiirtu jettanii gaafachuudhaaf mirga guutuu qabduun isiniin jedha obbolaa kiyya. Gaaffiin keessan isiniif deebi'eera jedheetanii yaada gamanumaan gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjin hadabarru. Tokkoffaarratti kan argannu yuuroodha. Yuuroon tokko 223 tuqaa saantiba 60 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankii yuuroo tokko 180 tuqaa saantiba 01 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 50 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 138 tuqaa saantiba 14 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 108 tuqaa saantiba 81 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 107 tuqaa saantiba 57 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu paawundi sterliingidha. Paawundi sterliing tokko 257 tuqaa saantiba 90 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin paawundi sterliing tokko 205 tuqaa saantiba 93 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa paawundi sterliing tokko 198 tuqaa saantiba 38 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 190 tuqaa saantiba 56 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 152 tuqaa saantiba 06 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin
daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 60 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 130 tuqaa saantiba 26 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Awustiraaliyaa doolaara tokko 108 tuqaa saantiba 74 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaara tokko 98 tuqaa saantiba 73 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 621 tuqaa saantiba 43 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuweet diinaarri tokko 484 tuqaa saantiba 60 sharafamaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Saawudiidha. Saawudii riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 81 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saawudii riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 03 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saawudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 40 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 51 tuqaa saantiba 88 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 97 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 21 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 75 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 268 tuqaa saantiba 76 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Bahaareenidha. Bahaareen diinaarri tokko 505 tuqaa saantiba 37 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 495 tuqaa saantiba 57 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el shekel tokko 60 tuqaa saantiba 58 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Indihaadha. Indihaa ruupiin tokko 2 tuqaa saantiba 07 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Obboloonni Beeruutii fi Joordaan jirtan Ameerikaa doolaaraan herreeggadhaan isiniin jedha. Obbolaa kiyyaa qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa. Hiriyoottan keessan firoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii godhaa fi chaanaliin kun kan keessanii sabiskiraayibii gochuun dagatinaa. Haga xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatoomaa. Haga qophii biraatiin yookaan viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.